kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota TikTokii koo yookaas YouTube koo jalatti argamtan nageenya waaqayyoo saniif haa baay'atu jecha egaa akkuman waadaa sanii galee as gubbaarraanis YouTube irraanis sanii qabadee dhufeera akkaataa isin ittiin TikTokii free downloadii yookaas immoo viidiyoo tokko buufachuu barbaaddanii sinif bu'uu kan didu yookaas immoo share sini jechuu kan didu akkaataa sanittiin share godhattan yookaas immoo download godhattanan sini qabadee dhufe akkasumallee itti fufee immoo akkaataa isin ittiin YouTube irraas Facebook irraas viidiyoo barbaadan masmurii barbaadan yookaas immoo sirba barbaadan muslima kan taatanis illee quraana barbaadan akkaataa sanittiin buufattanan sinitti agarsiisa garuu YouTube koo subscribe comment like gochuudhaan gonni koo dhaabaddaa na jajjabeessaa siniin jecha egaa amma gara TikTokii free download ittiin deema buusachuuf jechuudha. Play Store keessa dhuftanii as gubbaarratti jechuudha in barreessitu kun amma barreessee as gubbaarra hin jira. As gubbaarratti free TikTok download kan jedhu hundumti isaayyuu tikikkilii ta'uu dhiisa isin garuu free TikTok download app kan jedhu buufattu jechuudha. Fakkeenyaaf kanamee nan buusa eddan buusee booddee akkaataa isin ittiin buufattan sanitti agarsiisa amma bu'aatii jira as gubbaarratti hedduu isaa in jira garuu free kan jedhu malee inni kan lakkoofsa sin gaafata inni kan immoo wantoota accountii yookaas immoo qarshii guuti jedha garuu free download kan jedhu buufattu jechuudha edda buufattanii booddee anama fakkeenyaaf as gubbaarratti naa bu'eera kun akkuma amma agartan kana akkaataa kanaatiin sinii dhufa edda akkaataa kanaatiin sinii dhufe ishii kana in ibsitu jechuudha message isaati ishii kana in ibsitu jechuudha akkasitti akkasitiin ibsitu jechuudha edda ibsitanii booddee duubatti deebitu silkii keessan duubatti deebitaniitu bakkee TikTok keessanii deemtu nama TikTok isaa viidiyoo isaa yookaas immoo viidiyoo kana buufachuun barbaachisu jechuudha sanaan booddee mallattoo sheerii tuqxu mallattoo sheerii kana akkuma agartan kana mallattoo sheerii innaa tuqxan asufeet akkasa akkaataa akkasitiin asirratti sinii fidaa jechuudha sanaan booddee akkasitti dabarsitu edda dabarsitanii booddee viidiyoo download sinii hin jenne malee viidiyoo download sinii jedhu kan WhatsApp yookaan immoo irratti download kan sinii jedhu hin buusina geen viidiyoo download sinii hin jenne viidiyoo kana barbaaddaniitu sila ta'eefu viidiyoo download sinii hin jenne isin garuu akkaataa kanaatiin buufattu jechuudha mallattoo sansalata kanaa akkuma amma agartan kanaadha mallattoo sansalataa kan fakkaatu akka afaan oromootiin ishii tuqxu jechuudha viidiyoo kana buufachuudhaaf edda ishii tuqxanii booddee amma fakkeenyaaf isinittiin agarsiisa akkaataa ittiin naa bu'ee jechuudha kinoo naa bu'aatee jira download jechaatee jira kinoo bu'eera edda bu'ee booddee immoo akkaataa akkamitiin share gara namaatti yookaas immoo gara TikTok irratti share akkamiin gootu asuma oddoo downloaditti kanaa dhuftu jechuudha edda oddoo downloaditti kanaa dhuftanii booddee as oftu kun kana mallattoo kana yookaas immoo mallattoo download kan jettu kun ishii kana jechuudha kan qubaasanitti agarsiise kan matuqxu edda kana tuqxanii wantoonni download gootan hundumti isaatu as gubbaarratti sinii bu'aa jechuudha edda as gubbaarratti sinii bu'ee mallattoo sheerii tuqxu mallattoo sheerii yennaa tuqxan gara barbaadan Facebookii YouTube akkaataa wantoota hedduu kan akkuma as gubbaarratti agartan kanatti share gochuu hin dandeessu jechuudha share gochuu hin dandeessu ala kanaan jechuudha yookaas immoo qafoo keessan irrattis buufachuu hin dandeessu egaa guyyaa dhufu immoo akkaataa san ittiin YouTube irraa waan tokko download godhattan masmurii barbaadan yookaan sirba yookaan quraana barbaadan akkaataa ittiin download godhattan sanitti agarsiisa akkasumas illee Facebook irraa ittaansees kan masterii akkaataa san ittiin sagalee nama tokko balleessitanii sagalee keessan bicha dhageessisuu dandeessan sin agarsiisa har'aaf garuu kanan sanii qabadee dhufee qaneen qanii gaarii saniif haa ta'u YouTube koo subscribe comment like na gochuudhaan na jajjabeessaan sinin jedha nagaan saniif haa ta'u hunduma keessaniifuu